saba waaqayyo gooftaan jedhee hundumtu raawwata. Haalota laallee maaliif amma jamna abdii qabna abdii isa jiraata. Yeroo dura manne caala guyyaan fayyinaa onuutti dhiyaate. Kottaa qalbii jijjiirrannaa toomaa jennaa yaa gooftaa mul'ate. Kottaan dammaqnaa yaa saba waaqayyo kan gooftaan jedhee hundumtu raawwata. Haalota laallee maaliif amma jamna abdii qabna abdii isa jiraata. Yeroo dura manne caala guyyaan fayyinaa onuutti dhiyaate. Kottaa qalbii jijjiirrannaa toomaa jennaa yaa gooftaa mul'ate. Yesuus hin dhufa akkuma dubbate. Yesuus hin dhufa namni mabdaagate. Yesuus hin dhufa qalbii jijjiirrannu. Yesuus hin dhufa dhugaaf jiraannu. Aduun illiteeni karaa hundumaa warri qophaa'anii. Siyooniin boqachuuf jirru naannoo lafarraa hundoo baafatanii. Kanaaf kottaa obboloota jireenya keenyaan gooftaadhaaf jiraannaa. Utuu lafti nutti hin dhihin karaa jireenyaa sanaa barbaadannaa. Otoo aduun illiteeni karaa hundumaa warri qophaa'anii. Siyooniin boqachuu jiru naannoo lafarraa hundoo baafatanii. Kanaaf kottaa amantoota jireenya keenyaan gooftaadhaaf jiraannaa. Otoo lafti nutti hin dhihin karaa jireenyaa sanaa barbaadannaa. Yesuus hin dhufa akkuma dubbate. Yesuus hin dhufa namni mabdaagate. Yesuus hin dhufa qalbii jijjiirrannu. Yesuus hin dhufa dhugaaf jiraannu. Akkamiin jiraachaa jirra maalti guuteree keessa garaa keenya. Qajeelina moo jallina jallina taana maali bu'aan keenya. Haalatti jiraachaa jirru guyyumaa guyyaat kottaa of ilaala. Akkarraa kanatti nafu guyyaa gaaf tokko boruu hin jalala. Akkamiin jiraachaa jirra maalti guuteree keessa garaa keenya. Qajeelina moo jallina jallina taana maali bu'aan keenya. Haalatti jiraachaa jirru guyyumaa guyyaat kottaa of ilaalla. Akkarraa kanatti nafu guyyaa gaaf tokko boruu hin jalala. Yesuus hin dhufa akkuma dubbate. Yesuus hin dhufa namni mabdaagate. Yesuus hin dhufa qalbii jijjiirrannu. Yesuus hin dhufa dhugaaf jiraannu. Duukaa kan fiignu hundi isaan darbaa kottaa itti yaanna. Qajeelummaa isa jalqaba karaa jireenyaa sanaatti deebina. Gaarii fokkaatee gowwoomsu baay'eetu jira bara kana keessa.
Waaqayyoon sodaanna waan hundumaatti hin taane ogeessa. Baricha duukaa kan fiignu hundi isaan darbaa kottaa itti yaanna. Qajeelummaa isa jalqaba karaa jireenyaa sanaatti deebina. Gaarii fakkaatee gowwoomsuuf baay'eetu jira bara kana keessa. Maaloo Waaqayyoon sodaanna waan hundumaatti hin taane ogeessa. Yesuus hin dhufa akkuma dubbatee. Yesuus hin dhufa namni mabdaagatee. Yesuus hin dhufa qalbii jijjiirrannu. Yesuus hin dhufa dhugaaf jiraannu. Du'aa qarrabnu kottaan dammaqnaa Yesuus mul'achuufi. Jabaannee qophoofna malee boruun deematee laftii bari'uufi. Alaa hundumaa obsanii guyyaa Waaqayyoo warri eeggatanii. Isaaniif laftiin bari'a jiraachuuf jirru waan hundaa darbanii. Irreeba du'aa qarrabnu kottaan dammaqnaa Yesuus mul'achuufi. Jabaannee qophoofna malee boruun deematee laftii bari'uufi. Alaa hundumaa obsanii guyyaa Waaqayyoo warri eeggatanii. Isaaniif laftiin bari'a jiraachuuf jirru waan hundaa darbanii. Dammaqnaa Yesuus Waaqayyo gooftaan jedhee hundumtuu raawwata. Haalota laallee maaliif amma jamna abdii qabna abdii isa jiraata. Yeroo dura manne caala guyyaan fayyinaa onuutti dhiyaate. Kottaa qalbii jijjiirranna toomaa jennaa yoo gooftaan mul'ate. Kottaan dammaqnaa Yesuus Waaqayyo kan gooftaan jedhee hundumtuu raawwata. Haalota laallee maaliif amma jamna yoo abdii qabna abdii isa jiraata. Yeroo dura manne caala guyyaan fayyinaa onuutti dhiyaate. Kottaa qalbii jijjiirranna utoo maal jennaa yoo gooftaan mul'ate. Yesuus hin dhufa akkuma dubbatee. Yesuus hin dhufa namni mabdaagatee. Yesuus hin dhufa qalbii jijjiirrannu. Yesuus